I sing to you. Yeah. Yours, mine, ours. I could do this for hours. ሕዚ ዝኒ ድረ Sit and talk to you for hours. I wanna give you your Slawitiin xiqqishoo kaameraan and some keenya sirrii miti malee. champagne showers. Yoo All ta'e the shrimp and lobster Baay'ee towers. bareedaadha. But it's me that gets devoured. Daawwataa gubbaa isaa Ooh, when you do what you do, I'm empowered. You give me a superpower. Together the world could be ours. You sit me up on the counter. Instantly it's thunder Nama bukkee showers. ta'uu dhabdu. Storming for a couple hours. When we finish, take a shower. I could do this for hours and hours and hours. I could do this for hours and hours and hours. I could do this for hours and hours. Gaafa eegalamee irraa xumurametti ammoo namoota meeqaa, namoota 1 miliyoona 1 ni keessummeessa jedhamee yaadama. Ijaarsi isaatis baay'ee harkifatee waggaa 5, waggaa 7 ga'ee jira. Egaa dirqiidhaan uummata bakka kanarraa kaasuunis turte. Naannoo dachuma irratti beektaa akkuma boolee irraa nu kaasanii itti yaadatan sanii haa ta'uti. Istaadiyeemni keessi isaa baay'ee dhiphaadha fakkaata malee baay'ee guddaadha. Garuu guddaadha, baay'ee guddaadha. Keessi isaatti manneen illee ni qaba. Manneen immoo namoota manneenis akkasuma nama yoo xiqqaate nama 1.5 miliyoona ni fuudha. 1,500,000 jechuudha. Daawwattoota 1 miliyoona 1 ol fuudhu ni fuudha. Daawwattoonni 1 miliyoona 1 ol. Ammoo gosa dorgommii hedduu keessummeessuu illee ni danda'a. Fiigicha, darbannaa ulee, utaalchoo, fiigicha gufachiisaa hedduu namoota karaa kana jiraniif illee carraa hojii uumuu ni danda'a. Fakkeenyaaf eeyyeen kubbaa, fiigicha, kaachoo, ulee, harkaa fuudhinsaa akkasumas kanneen akkasii san fa'aa keessummeessuu ni danda'ama. Yaameeti yaadama. Egaa bifa ammayyaa ta'een ijaarame waan adda godhu keessaa waan daawwattaniif ammallee isinis dhuftanii carraa hanga harkattanii inni kun irraa xumuramee nuti illee bakka tana wal agarrutti kun warra Harargee baatiif carraa guddaadha. Nuti egaa Harargeen baaf haqaa keenya jala jirra. Hedduu kubbaa tana quban qabnu, ispoortii irraas quban qabnu malee osoo dhuftanii daawwattanii hedduu takka irraa bashannantan namatti tola, waan abdii namatti horuu. Dargaggoonni Harargee hundi keessanuu wayi gammaddan anaa dhufu isinin jenna. Ispoortii asirratti wanni isinii dhaamu akka dhaamsaatti ispoortiin Harargee bahaa gizee hundaa abbaan qabdu, nuti immoo jalan jirru maaliif akka ta'e naan galu malee kun xiqqoo sirrii ta'ee natti hin mul'atu. Maaliif nuti dargaggoota abdii biyyaati, dargaggoota abdii egereeti, waa hedduudhaan nurraa eeggama. Hanga dandeenyutti osoo isa kanatti fuulleeffannaa keenya as deebifne, ispoortiin beektaa biitii teenya akkuma guutuu biyyaattu abdiillee waa namaan kennitu jiraachuudhaa fi haa ta'uti ammoo nuti gaa irratti hojjechuu qabna. Hanga yoom mootummaa eegaalla? Mootummaan dhufaa dabraa inni nuu rakkina qaba. Uummata Oromootiif takkaa quuqamee takkaa hojjetee hin beeku. Kanaafuu immoo bofti abbaatu of mara jeejaanii hanga danda'anitti sila namummaan dhuunfaadhaan walitti duddufanii kilabii Oromiyaa bakka bu'uu danda'u tokko hundeessanii baay'ee gaariidha. Misooma biyyaa keessatti illee waa hedduu gumaacha jeetii yaadaa. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota, har'a qophii tana sababeeffadhee, daawwii kana sababeeffadhee wanniin akka dhaamsaatti isinii himu. Shaampiyoonaan guutuu biyyaa Oromiyaa bakka bu'u kan mootummaa biraatiin, kan mootummaa kana waa'ee siyaasaa of keessaa hin qabaanne tokko hundeeffamee guddina kubbaa miilaa Oromootiif hedduu hojjechuu qabaan ja'a. Irratti illee xiyyeeffachuu qabdanii namni waan danda'uun gargaaruu qaba. Kanaaf har'aa kaanee ijaarsa san irratti haa bobbaanuu dhaamsa kiyya. Waan afaan turtaniif, waan nu dhaggeeffattaniif, daawwattaniif galatooma, ulfaadhaa, isiniin jaaladha. Hedduu takkanaa jiraadhaadha. Waa'illi kiyya kunoo kana akka isin argitanii isaa waliin deemnee daawwachuu jirra. Egaa daawwii keenya keessatti waan argine, waan taajjabnes hanga takka isin biraan geenyee jirra. Waan hafe immoo isin kana seensuma goone malee itti dachaane inshaallah lubbuun nu dhiisee jennaan gaafa inni irraa xumurame dhufnee daawwachuu dandeenya. Daawwachuu qofaa miti, itti seenee taphachuu dandeenya. Egaa ammasittuu umrii dheertuu naa qabaadhaa, naa jiraadhaa, isiniin jaalladha. Galatooma.